Assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Hordoftootaa fi deeggartoota chaayinala Wardaa Ooro. Arraan tana mana Wardaatti jaartii Ibraahim haadha warraa Ibraahimitti deebi'eetiin jira. Dheengadda dhufeetiin kute illa ammallee barbaada Abraahim ittuma jirra biiftuu fi isaahu biiftuu silaa agarree Abraahim mul'ate. Takkanaati obboleeyyan kiyya waa jalaa hafneen jirru du'aa'ii nuu godhaa isiniin jenna. Wardaa atilleen hordoftoota kee salaamtaa gaafadhuun siin ja'a. Assalaamu alaikum warahmatullaahi wabarakaatu. Jirra jirtanii hordoftoota keenya. Har'allee kunoo akkuma agartan na biratti deebi'ee jira. Birraan na biratti deebi'ee na biratti argamaa kunoo haalan na jajjabeessu jiraniin haalan na bira dhaabbatu jiran Oromoon tiyyaa wallaahi haalan isin galatoomfadha. Eegaa obboleeyyan keenya waan Yaman kana keessa deemaa jira qilleensa kanarra isinilleen gurra nurraa qabattan jechuudha. Garuu waa hunda yeroo deemmataan nuu isin ajaa'ibinaa. Waa hunda waan yeroon deemmattuuf duuba akkuma zabanni jijjiiramutti ilmi namaatis jijjiirama ilmi namaa bikkan taa'u. Arra inumaa waan addaa amata kana bara 2024 kana waan addaatutu seene amata haarayaa wajjin. Dhalaan maraattee jaarsuma namaa jaarsuma namaa malee ijaa gurra qabdee ijaa gurra dhabdee jechuudha. Arraan tana waan ajaa'iba isinitti taha. Biiftuun mucaa kana Abraahim Gololchaawud samii irra jaalattee laalme waan ajaa'iba natti taha. Mucaa kana qilleensa irra jaalattee dhuftee ammaas deebitee qilleensa irratti hin jaaladhee maal maal jettee haasoyti. Haa jaalatte jaarsa namaati Eekaa Abraahim kun jaarsa namaati ilmaan qabaa agarte mee maaltu jala bololchee illaa hanga ajjeechaa takka hidhaa kana fide namatti bittee shiftaatti fiddee waan ajaa'ibaati waan ajaa'iba nama godhaati garuu inshaa Allah nutis rabbi wajji namni ka wal qabuu gaariidha wajji jirra waan takkaas hin fiddu biiftuu waan takka kan finne sammuu teetitti himi waan ati deemtu san arraba irra kaanna waan ati deemtu san gartaami nuti biyya tana isin nuun finne Biyya tana kaam jennee baafnee firraa dhufnelee isin nu finne sodaa teessaniis hin qabnu. Nuu fidi ummata isaan hiite san nuu fidi koottu biiftuu nuu fidi koo yoo isaanii fi sii waliin daaraan goone jaarsa namaa bikkeerturraa baasi taniin si gaafadhu. Wardaa teenya duuba amma ati akkam keessa jirta? Wallah amma gaa maa jajjabaadheetiin jira maal keessan jira jetteeti yaaduma gaa inni na biraa dhabamu kana malee Oromoon hedduun na bira dhaabbatu jirtanii. Wallahi amma jabaadhe hin jettu gaa yaaduma isn innumti gaa ilmaan kanatti silaa narraa mul'ate gaa tanumaan na yaachisu jira malee waan biraa rakkoo takka illee hin qabu. Inshallah inshallah innis jala irraa ni mul'ata homaan ta'utiti dhiyoo tanaas bishaan irra nayxe bishaan irra nayxe isiin sababa samirra kan namaa wajji dhufte moo guyyaa san guyyaa waan san irratti hojjette Guyyaa san kophaa isii dhufe hin deese. Guyyaa san kophuma dhufte gise dura. Ayyee. Ho'uma ishii dhuftee mucaan amma dura raqama naa kenne raqama nama siiriidha beekuu arabaa ganda arabaatu na cinqe jetteen tokko duubarra ol seene raagga naaf ishii walitti deddeeffannee usuu ishiin diddee narraa bahi jee narraa bahi jee kadhadhee dadhabeetin girgiraa cilee itti naqe ibidda. Hayyee. Itti naqeetin boodarra ammas bishaan danfallee itti naqee Hayyee. fiiga dhufe sun eessaa dhufeen beeku an dachii ba'ee Duraanuu lafaa isii ba'ee fidatee dhufe ishii moo inni fidatee mumkin ni duuba mala. jiran sana Hay mumkin. hay hayyee. Dhufeetuma ol seenee ani beetem ilmoo namaa ajjeefte ilmoo namaa maaree goote jee iyyee Abrahaamitti dawwale. Dawwaleet Abrahaam yaamee bootana maal mana keessii goote duraan baga gubdeewu maareedhaa jee. Hayyee. Abrahaam edaa keenyuma kanaa ka dhiyoon tanaa maareena gaafattu raqama keenyuma kanatti siirii godhuu deemte edaa ishiin baga gubde naan jee. Hayyee. Akka San afaan dura irraan gubbarra beeku mucaan. Ni kijiba boo kun wajji jira Siyaasa haa. kun siyaasadhaati. Ajaa'iba. Ammaa'u tokko ni hidhate malee isa fakkaata ka wajjin Ni fuudhanuu. ni beektaa silaa isaati mucaa. Ni beeka ee Haala waliin sanuma kaa qaban ee, nuti ma sanuma ee baga sanuma tanaa ulaal iccitiin takkaas tan nuu baate ni hidhate san malee ni tokko baasiin sanuma fakkaata. hayyee Ee, ni tokko sanuma baasiin ammaa'u wajjin jira. hayyee Eessaa dhufee eega wajjin dhufee duuba dhaabbatu jira. Wama biraa qabdi guyyaa sanis humnuma biraa qabdi dhufte manatti na. Akkasittiin ishii gube ga'a. Tolchite tolchite. Akkasitti dhufee Abrahaamis iyyanii gaasii fuudhanii hucciisan haakima. Haakima geessan. Efa san achitti dhaqee hunda gaa gargaaru Waan haqa jira nam waan an amma silaa akka yaada kiyyaatti. Haakima geessu jira. Way ajaa'ib. Silaa akka yaada kiyyaatti waan haqa namaa illee deemu maa haakima geessan ifiif goote ifiif haa geessu balaa tana ifiif uummattee mi. Ifiif uummatte balaa tana hundaa'u hin dhaqin jeetin anilleen isallee mana ishillee hin dhaqin. Hayyee waan ergituufillee gargaartullee numa ergiif Hayyee. namni Oromoon guutuudhaan itti Sa. kenniif haa geessaniif. Innis ni yaamti bilbilaan koottu maaree nyaata naa godhi bari numaa laal akkatti Ajaa'iba hanjamti. ajaa'iba hayyee. Eh, si jaartii Akka nama teettu jaarsa na godhateetti affeele. ufa Eh, jechuudha jaartii bara. teettu na affeele. Aha. Eenyuun nyaata naa godhan eenyuun qaba eenyuun asii qaban Oromoo miti ati. Aha. Jetteen hin yaamti dhaqee nyaata hunda godheefi achii ishii tajaajilu jiraawu. Yaa obboleettii na dhageeffadhu. Fayyitee amma wayyoonnan Eh. jaarmaa kana fiddeefii fuutee isa Na dhageeffadhu laal waan fitti himuu qabdu. Namni jiru waan ta'us hin dhabu. Humaan taatu ilmaan keetiitis waan taatu. Inshaallah rabbii gaditti Waan rabbiin rabbii gaditti rabbii gaditti rabbii gaditti si hojiirra. Hanga humna teenyaa si hojjattaafanna. Miciyyoo saniis baafnee waan arra hanga si gubde kana gubumaaf teenya. Inshaa Allah ijoollee saniis waliif tetteenya ijoollee xaraaxiira xaraaxiira asii shugguxiidhaan dhuftee nama sodaachiftu. Shugguxii dhuftee nama sodaachiftu. Koottaa nuus sodaachisaa. Akkuma jaarsa namaa fuutanii kuttanii ilmaan kana agaagul gootanii kophaa keessanitti koottaa nuus sodaachisaa. Biiftuu Biiftuu an takkaa si arkee illee hin beeku. Tamaam si barbaaduu malee rabbiin silaa wal nu beeksisee gaarii silaa wal nu beeksisee ammaas numa baata sumaan baraas nagayaan jaarsa namaa bikka keessa jaarsa namaa hamtuu sitti hin raawwatinaa siifi warri akka keetii hafuutanii akka feetan jirtu dubbiin baatee jirti arra jaarsi kun waan takka Abraahim waan takka ta'ee lubbuu tee tana bikka keessa ilaalladhu atis du'umateeti du'umateeti waan si goona malee inni kun waatee atis numa duta jaarsa namaa abbaa ilmoodha waa gootee jechuudha ijoollee waa goosiftee nagaya keetiin osoo Nagaya abduu osoo waan takka hin tahin osoo waan takka sirratti hin raawwatamin Abraahim bikka jiru gololchaa'u baasi ilmaan keessa deebisi naga keetiin nagaya barbaaddu taate yoon kaan walirra bobbaana inni waa taanaan atis dhabamte zariin teetu as keessatti sii gala obboleetii takkanaati hordoftoota keenya akkuma kana taanaa ni ajaa'ibnaa ni aarraa addumaanuu wallaalle waan ajaa'iba namatti taate Ajaa'iba namatti ba, taate. ba, waan addaa keessa seene amata haree kana waan addaa keessa rabbiin karaa nurraatti haa godhu nama jaarsa hin qabnes rabbiin nurraa haa fuuyisu isinis daddara dhalaa jana janaa nurraa fuudhaa tajaartiin jaarsa hin qabne nurraa fuudhaa maaliif ganda keessa nu dachaa ta'e moo isinitti jira moo dardara akkami ganda keessa nu dachaa ta'e dhalaan jaarsa hartee adda facaasuudhaan bultii namaa seentee laaquudhaan ilmaan kun ilmaan xiqqaa kana amma waan akkanaa kana ka seenee inni dinnaan hidhattu isa darbee jechuudha afduubanii jechuudha bikka geessaniifuu inshaallah innis ni baha wardaa teenya waan takka waan yaaddus hin qabdu yoo harakkattu taate si cina jirra Rakkoon qabu abadan haalan na cinaa waa jirtan hundaanuu haalan na si cina cinaa dhaabbanna dhaabbatu waa hundaanuu si jirtan. cina dhaabbanna dheengaddaas dhufaadha akkuma tasaa dhufeetiin kutee arraas rabbi na deebise Dhufaniitu inshaallah kanattuu wal jajjabeessanii wal bira dhaabbatuun bar waan guddaadha. ee Namni kunuu nama waan walii guddaadha godhuu baatee. rabbiin ni tolcha takkallee Eh, ati immoo waan takkallee yaadin hin ah yaaddu. maashaallah ammoo Babaan kee ni ba'a tamam. Babaan kee ni ba'a. Takkanaati waan takka illee yaadin hordoftootni waan babbareedduudhaan yaada bareedaadhaan si cinaa dhaabaa jiran hattaa kiyyarratti illee aboo akkanaa akkanaa maal jiru jiran Haalan na cinaa dhaabbatu jiran wallaahi hordoftoonni hordoftoonnis keenyallee haa wallaahi galatooman. haalan hin galatooman. Namni arra hawaasii kan dura ka yaadaa fi Ka du'aa'ii yaadaan si si bira godhu dhaabbatee du'aa'iin si bira dhaabbatu waan waan du'aa'ii caale hin waan jiru. itti nafini beekadhu. Waan itti nafini. Hordoftoota keenya waan bareedaa jirtan yaada gaariidhaan yaada gaariidhaan Yaaduma gaarii kan nu jajjabeessaa. ajaa'ibdaniis gaa maaltumaa yaman seeneettanii isinilleen gaa waan rabbi fide beekuu qabdan beekuu qabdan asumaaniin isin dhama waan rabbi fide beekuu qabdan du'aa'umaan koommantii keessatti du'aa'umaan nu cina dhaabbadhaa taniin isiniin jedhu wardaa teenya duuba maati namumarraa hun dhageenye bikka kana jira bikka san jira kara kana jira namuma takka irraa dhageenye namas qoranne. Maal hin dhagaagaa namni kun kaa kara keenya jiru gaa dhufeetuma na gaafatutti jiranii ka dhufaniituma na jajjabeessan kana malee umaa hin dhageenye iyyaadha. Ayyee. Hafuura. Mee khayruma inshallah tun bar waan addaati waan addaatu nutti uumame jeti rabbi haa tolchu. Rabbi haa tolchu. Balloonis dhiyootan dhufee kute Balloon dhaqee dhufu jira guyyaa jeenaan jee. lama sadii na bira dhufee maallaqallee na gargaaree mucaallee aananiin biti naan jee. Aywa. Dachee hunda jii hundinuu na gargaaranii dhufanii na jajjabeessu jiran wallaahi haalan na bira dhaabbatu jirtanii. Inshallah inshallah rabbi ni tolcha takka illee hin yaadin takka illee hin yaadin. Mee gaa rabbi kheyrii haa godhuutiti wanni ni tolti rabbi waa hunda nu tolcha namni jiru waan dhabuus hin dhabu hin qabu Abraahimis ni baha atummaan qalbii lan dhaabin salaata keessatti du'aa'ii rabbii du'aa'ii rabbiiti cinaa dhaba yaa rabbi balmaayina na deebisi jeeni garuu ta'i fi balaa seente tunis akka itti keessaa baatu isiin haa tasarrafattu isiin haa tasarrafattu yaa obboleetii silaa silaa si beeke Silaa si beeke hoyyaa. Tamam. An takkaa si hin garre viidumarra malee takkaa si hojii isaa hin beeku takkaa si hin garre arraan tani insha Allah tanumarrattuu rabbi wal nu barsiisee birraan maaliidhaa sin laalta. Tamam. Garuu waan daleeyde kana waan ati daleeyde kana hin irraanfatin sii fi fattaala akka keetii ka waan kana si hojii dalagee jaarsa namaa hidhe abbaa ilmoodhaa karaarraa meeyse kana insha Allahu ta'ala nutis hijaa tana numa baana tana ciraa dalagataa. Hordoftoota kiyya takkanaati yaadaanis nama bira dhaabbachuu jirti yaadaas nu gumaachaa yaadaas waan nama jajjabeessaa waan kana tolchatti hin jirtanii maal jettaniis tolcha jirtanii waan kana itti fufaa jettaniis yaadaan nu bira dhaabbadhaadha waan gaarii isin irraa eena waan hamtuu isin irraa eenu takkanaati wardaa teenya waan takkan taatu meegaa rabbiin si cinaa haa dhaabbatu sallattuu namni kun hangumaa waan qabu walii godha waan takka harma hundaanuu si cina irra takkanaati hoo mee kanaas ijoollumaaf aananiif waan akkanaatti biti ee inshaallah aanan maa bitu garuu antaniin sii dhaamu. Isiin san yoo dhufte lubbuutee tanarraa shakkine mantu waan biraatii miti. Ee Ilmaan amma kana gumaa seete maaliif gubarne sodaadhe isii hojii lubbumaa dhaabbattee kiyyoo wal hunda loltee martee amma ishiin naa hafee jiru jirti ishiin. Tana amma tana Garuu waan sodaadhe. rabbi nan godhin homaa takka na godhuu Humaa hin takka dandeessu dhugaa homaa humaa takka si gaannee godhani miti. maali beektaa nuti kaayaa seenuu numa qabna maaliif ilmaan kanaa si hojii amma ati bara bar wanti rakkina gahe silaa mooraa nama hojii galtee bar tanaa bar mooraa gandaas kanaas kophaa kee galta Kophaa tiyyaan an gala bar inni tana bar tana wajjin rakkite malee waan biraatii miti waan biraati silaa amma Oromoon si bira jiraatte Oromoon wayi na bira raattee gaa ragallee naa banne argamne. Ragallee sii banne arganii dhuftee kaan Waan ettus intal mana namaa irraa jaarsa maarta waan hin deemni jaaniin Deemni amma jaaniin kophaa nama yoo wajjin dhuftee galuu kophaan gala. Dhiiraa hojii Kanumaaf kan hin dhuftee asii waa si godhan tanaa shakku jiraati nutis inshallah nama asii goonee Inshallah ganaa kan nama rabbiin toora kana deemu goonee arabuma ganda kanaatti illee himne waan akkanaa jiraati nama asii dhufee kajaartiin bira jiru waan nenne illee himnu takkanaati ammoo biiftuu mootummaan taatus tola kara nagaatiin taatus humnaan waliin bobbaa'uu taatus wallaalla waan kana hatattamaan viidiyoo tanoo kabartu taate obboleetii ati intala Oromooti hamtuu sirratti hin yaadnuti hamtuu siif firra yaadu jira. Akka nuti hamtuu sirra hin yaadnee waa si goonu takka waan hin taane sirra nu godhaa jira jechuudha. Jaarsa namaa yoo ka lubbuu feetu taate yoo ka if kabajaan si dandeessu taate nagayaan jaarsa namaa bikka jiru iji gara keessaatti illee dhuftee nutti himtu nama yoon duraa illee ka sodaatu taate nama biraatti himi jaarsa namaa kana akka gabbahu bichaa tasiidhaaf nu godhi. Tamaam sii galaa obboleetii lubbuu teetiin hin safaaxin lubbuu ijoollee fattaala saniitiin hin safaaxin lubbuu ijoollee fattaala mucaa Abraahim fuudhee kute hin safaaxiniin jaarsa namaa gabbaasiin siin jaa an tana dhaamsinii an sii qabu ka akiraa wanni sii qabu takka hin jiru lubbuu tee tana bikka keessu laalladhu takkanaati mee hordoftootattis dhaamsa dhaammadhu inshallah rabbi takka illee haa tolchu titi Inshallah garuu an taniin sii gaawwa dhaamu osoo haa itti dhaammanne tolchu. dura osoo itti dhaammanne wanniin sii dhaamu irra deddeebi'ee dubbii tana atii tun kobaatee jirta maaliif namni akkam fedhu dhabe akkam feene ta'a maaliif namuu itti bobba'ee jira biiftuu namni miidiyaa hin qabnee fi kaanis barbaadaa jira tamaam lubbuu tee tana waa gootiidha wanni na keessaa bahutti hin jirren maaliif ilmaan kana ilmaan Ilmaan kana nama harkaa mara qaba. Ilmaan harkaa qabda nama wajjin Garuu wal waan kaatee wal rabbiin loluu fi nan godhin siin waan gootulleedha hin siin gootulla dandeessu. hangasumaa dhuftee rabshaa Hagasumaa wayi sasaamuu nan maali eege nan asanuma eega san anis jibbu jiru ofirraayi. tanumaafuu abbaa rabbiin nama eega abbaanis if eega Abbaanis if eega hulaa ta'e dhugaa. Namni yoo dhadhe hulaa ta'e eenyu jettu malee hubattu malee Hin banu hin banu. addan banin ganda arabaa kana ganda dhalaa wal beektu hin jirtu ollaa kee arabaa Ni jirti hin dhalaan jirti isaanitti illee yoon kaawwanni takka ijjansiin as keessa kata'u taate na dirmadhaa yoon kiiniis yoo nama ka sodaatu taate telefoona dawwaliin irraa laalaa ji'in tun daruuri an dhaamsa kiyya kaarii kiraati maaliif namni kun akka Bareeda fedhetti waan bareeda namni dhiira faa beekne dhiiraa hojii dhufee asitti waa sababatu. si godhuu mala ni Ee beekamu. dhiira wajjiinuu dhuftee waan nan gootee amma ishiin Dhalaan naa hafeettee sodaadheetiin jira ofiif. Hangana jettee si adda deertu Ee na ati adda jirti. If quba baadhu ati if hin dagatin. Ofin eega. Uummata arabaa kanaas beeffadhu waan akkanaan na jira rakkina akkanaan na jiraatiti yoo asii dhufanii waan takka kaa'uu fi qalaluu dhageessan na dirmadhaa keessa kaayadhu maaliif namni hoggusan qalbii gakkanneetiti taa jiraataa jechuudha maaliif wayillee sirra waa hin dandeessu hin dandeessu tanumaafuu biiftuun waan hin taanetti jirti tolcha seetee garuu mataa isii irratti badii uumuu deemti Mataa ishii irratti badii mataa uumuu isii deemti, irra sababa dura hara dhaquus hin qabu numa dhufa gololchaatu numa gala jechuudha numa baha akka taa'u akkaan taatu akka malee hin taatu numa baafna Numa ba'a, inshallah. Dirqamaan taatu tolaan taatu numa baafna turuus waan ta'us hanga inni hin beeknetti obboleettii teenya cina jirra insha Allahu ta'ala isii waataa ilmaan kanaa waataa jetteetis cirii gati hin taatu abadan tana sammuu teetitti hin katabin isii waa taate isii waa godhuu dandeyaas jalaa dhahi obboleettitii tanumaafuu hanga viidiyoo biraa qabannee dhufnutti walit dachanaan kara kiyyaatiin assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh isiniin jaa isiilleen haa dabarfatu illeen Salaamtuwan isinii dhaama. Assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakaatu. Du'aa umaan na cinaa dhaabbadhaa na jajjabeessaan isiniin jaa hordoftoota kiyyaa tanuman dhaamma. Inshallah hanga viidiyoo biraa tatanirra fooyyootti tatanirra gammachuuti Qabannee walit isinii dachaanutti dhufnu gammachuudhaan viidiyoo isinii haasofnutti gammachuutiin tarabbiin beenu inshallah. Nu jiraadha isiniin jenna assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.